Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Assalaamu alaikum kan xiqqaa fi guddaa akkam jirra jirtu miseensa shahaadaa Rabbiin isin godhe waardiyaa tawxiidaa kottaa haa baraannu jecha Rabbii guddaa jecha hin moofooyne mi'aa yeroo hundaa kan arraaf boruullee najaa ittiin baanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Qur'aana qaraa'u waan laaftuun sahiini irratti sabbaarii irraan cacahiini harfii takka jechuuf sawaabni 10 du'us waa hin nyaattu biyyeen qaama isaanii ja'anii nuuf himan rasuulun amiinu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Yaa kalaama Rabbii jecha kabajamaa badhaasa nuuf laate mootichi alaamaa osootti buufame gaara akkaan cimaa dhaabbachuun dandaayu addaan diddiigama kun jecha khiyyaami Rabbiitu nuuf hima jecha arraaf boru ittiin najaa baanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Qur'aana Rabbiitiif yeroo kanninaani Rabbiin ol si fuudha Qur'aana kanaani ifillee baraadha barsiisaa ilmaanii magantaa siif taha guyyaa jabaasaanii guyyaa wal baqaatu abbaa fi ilmaanii guyyaa duunuun beeynu yeroo haasamaannu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni daawwitii musliima hundaati kan keessatti filaalu namni muslimaati dhugumaan badhaase Rabbiin alamaati kan Qur'aana Rabbii haffaze qomaatti hundaafuu laaffisi Rabbii yaa Rahmaanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Isaaniin ja'ama guyyaa qiyaamaati hanga beeytu ofi Qur'aana Rabbiiti oliin isa deemti liiftiin jannataati karaa ol baata fooqii jannataati bakkatti xumurte tuqubsuma teeti Qur'aanaan ol fuudhe mootichi ol aanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi. Yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni mucjiizaa zamaana hundaahu, abbaan fedhe isaa jijjiiruun dandaahu, akka seera namaa amaatuun fooyya'u, Rabbiitu tikfaata tottookuu hin taahu, akka jecha namaa amaatuun fooyya'u, irra aana maalee baaxilli irran aanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu. Lakal hamdu Rabbi, yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Lakal hamdu Rabbi, yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu.